Waa'ee nageenya kiyyaa akki goonu rabbitti ol kennina kaan immoo natti dhiiftan angaallee beeki rabbumaan as geenye du'aayuma kadhannama waaqaa gaafa tokko naayamee siin ajjeesanaan jee osoo hin dhamin dura hedduu aare siin ajjeesanaan jee jennaan egabar wani yeboda sina jesa ennan awo anil masilataati ayon tiye gurgisi Sheikh Hussein warra adabbayyi bikandai nan qabdu gar hedduudhaan eegani nan gutteessu hin dandeessu maqaan kiyyaa Jawara Sheikh Hussein beeytanii dawa jechuun Luga, lubbuun abbaan eeyne amatan eeyne du'a sodaannee garuu du'a sodaannee lubbuu oguma haxxiffatanuu nama keessa baatu jecha saba kana qaanii keessatti hin dhiifnu kaleellee hin dhiifne ammallee hin dhiifnu sagaltuuna malee rabbiin asiin naga'e I believe ummata kanaa wajjin hariiroo dhugaa qabna paaltook irraa kaasii gaafa ijoollummaa irraa kaasii wal lolaa wal arrabsaa wal falataa dhugaa walii himaas geenye waggaa lamaan irraa waggaan as dhufe wal lolaa turreemi waan isin barbaaddan jechuun hin danda'an ture no yeroo sanitti waan hin jeefin qaba ni bee waggaa lamaan dabre kan waan hin hojjedhe naaf beeka time was important yeroo sanitti osoo hin chwaa jee rakkoon dhufaa waan amma sodaatan tokko tokko ni uumama ture san bira dabarre amma now waa'ee maraamartoo hiyyummaa keessa maaltu nu galche slaayidii san karee fuusan mee osoo naa bante buqqaafti na fakkaata maalin jee abii sirna abbaa irree jaaruudha deemuuni gaagama siyaasaa fide political crisis fide political crisisiin tuni deemtee wal waraansa nu seensifte wal waraansi kufaatii diinagdee fide wanni sadeen kun addan bayan politics security and economy are inseparable. Siyaasat eemaru bannan manage godhu bannan karaa qabsiisu bannan lolatti seenta lola seennan diinagdee ta hanga sanu guddatte ni nyaatta gara fuulduraalee guddattu siniif gabaas biyya Cote d'Ivoire jamtu akka ture Afrikaa keessa gaafa bilisummaa baatee irraa hanga early 1990s addunyaa irratti biyya saffisaan guddataa turte garuu nama tokkotu angoora ture gaafa qaalichi sun gadi qajeelu dubbiin sabaa jidduu dhooteeti Cote d'Ivoire irra biyyoota hiyyeeyyii keessa jirti jechuudha hanga feete yoo guddate biitii takka dhimma siyaasaasii dhimma securityisii fi furuu baannaan diinagdeen guddatu jechuudha diinagdee guddisuu barbaadde siyaasa guddisuun barbaachisaa keessattuu biyya sabdaneessa ta'e keessatti biyya saboota adda addaa qabdu amantii adda addaa qabdu keessatti siyaasa wal qixxeessuu baannaan abadan biyyi guddachuu hin danda'u. Khabiraa qaaloomsa jireenya maaltu uume kanuma uume qaaloomsa jireenya abiyyi uume maaliifi bara abiyyi rabbumaatu haafesse malee akka angootti dhufeen deeggarsa saba hundaa yeroo qabu sanitti paartii kamuu dorgomee mo'achuu danda'a ture bara sirna dimookiraasii ceesisuudhaaf. Bar mallas rakkateeti mallas wanni abbaa irree ta'eef fedheeti miti bar saba xiqqaa keessaa waan dhufuuf gara dimookiraasii yoo dhayne ni mo'amna jaaniitti qabatan kana maaltu cinqee saba bal'aa kana keessaa dhufe ummata bal'aa kana keessaa dhufe oromoo qofaa mi kibbi guutuun kaabninis deggeruu ture boololee itti yaanne because he was not mature and he is not maturing you know gara hariiroon mootummaa fi waboo jidduu jirtu hariiroon mootummaa fi nama hunda jidduu jirtu hariiroo diinummaa fi hariiroo kasaaraadhaati hariiroon abiyyi ministeerota isaa hariiroo abiyyii fi marrootiin adda miti sodaatanii bogattaan malee hundi osoo hiree argate caakka seena so kun waan hin beekuuf I can tell you details wanni hin jara affeeruuf maali ololaa miti mootummaa san keessa abbaan fedhe haa dhufu qabatamaan takkaan itti ragaa qabatamaa wajjin gabbaaseen nama jaarte moo kophaa fiida an kophaa mul'adha takka kophaa fiigeen beeku
nama waggaa ol baafte akka heetaati shimbiraan nyaata. Arra dhiisi kaleessa gaafa silaa kophaa fiigee sansanuu kophaan fiine akkan kophaan fiine gaafa kaane Oromiyaa guutuu ganda waggaa sochoofnu lafatti mi bara I built that yaa waan qeerroon hojjete san yeroo meeqan Keeniyaa dhaqee yeroo meeqan biyya meeqa dhaqee bara san keessatti ijoollee leenjisaa turan jaaraa ture. Gaafa Singapore baradhu irraa kaasee hanga Ameerikaa jiru hanga paaspoora kiyyan irraa fudhatanitti every year Itoophiyaan deeman ture qorannoodhaaf jedhee niin qoradha niin leenjisa niin jaara. Amma faamoo akka ajaa'ibaatti jirra beek maal seete Itoophiyaa tana dur hoggaan biyya alaa ture fagoo irraa ilaala akkan tana dubraat akkatti. Hoggaan biyya gale bira dhaqeetiin qaqqabadhee arge. Hoggaan hidhamu macaroo keessaa hin ol arge beek. Miila irraa hanga mataatitti jaarree jira nama. Sammuu jaaru jira sammuu jaarree nama. Waan tokko amma ooyoo akkana godhan warra kaan isin irraa fudhata. An biyyaan nu harkaa diigamaa sodaadha malee amma booda kabalanii nu harkaa fuudhanii yaadinaa sun. We have built. An kanii yaadda'u fardaan nu jala du'aadha malee fardarraa nu kaasanii jallaa buufnee tolaa qajeelaa irra keenyaadha malee argumentiin jiru san hin yaadina. Kan hoggaan jiru yeroo hunda Oromootu Prime Minister ta'ee itti fufuu jechuu miti. No, we don't have to, we don't need to. Sirna dimookiraasii keessatti uummanni lakkoo isaa wayyaba. Number 1 yoo kana butaates number 1 sun gara tokkoon deemuu hin danda'u. Keeniyaa akka ilaaltan amma abbaan fedhaa dhufu warri saba guddaa aangoo moo pirezidaantummaa godhaman taates wanni isaan jiran hojiitti gama jechuudha. Sirna dimookiraasii keessatti sirni dimookiraasii mirga warra wayyabaa bulchaa mirga sabxinnaatu kabajama. San qofaa miti. Mirga qofa osoo hin ta'in lakkoofsi dimookiraasii keessa waa lamaatu murteessaadha jiran. Lakkoofsa namaa fi maallaqa. Nuti lakkoofsa ni qabna maallaqa irratti dalaguu qabna. Maallaqa irratti dalaguudhaan immoo siyaasa wal qixxeessuu qabna jechuudha.